Maaliif dhiphattaa? Gaafa gaddi kee baay'atee gammachuun kee xiqqaatu. Gaafa wanti ati yaadduu galma siif ga'uu dadhabe. Gaafa halkaniif guyyaan walitti fufinsaan boqonnaa siif laachuu dadhabdu. Gaafa dhugaan ati deemtus si harkaa sobatti jijjiiramuudhaaf shira godhatu. Gaafa ati nan jijjiirama jettee halkanii guyyaa fiigdee siif ta'uu didee hin dhiphatin. Sababiin isaa warqeen addunyaa kanarratti iddoo guddaa qabu kun dhoqqee keessaa erga ba'ee abiddatti gatameen booda warqee jedhama. Sana booddee warqee jedhamee immoo ni waamama mitiiree. Maarree atis gaafa waan hundumaa obsitee keessa dabartee gatiin kee guddaadha. Warri har'aa sitti qoosan gaafas gara kee dhufanii si barbaadu ta'a. Kanaafuu waan hundumaa obsaan mo'uun qabeenya caaludha. Dhimma kee hunda dabarsii isa si uumetti kenni. Inni itti sii darba waanta ta'eef. Dhugaadhumatti rakkinni gidiraan qorumsi baay'achuu danda'a. Jalqabarratti warqee kaaseen ture. Warqeen yoo fudhannee jalqabaa dhoqqee keessaa yeroo ba'u soqamee lafa ba'u sanaa ni ba'a. Sana booddee erga achii ba'ee booda erga irraa miiccamee dhoqqeensaa irraa ba'ee abidda keessa seenuudhaan ni battata yookaan gara warqee gara qubaatti taa'uuf gara mormaatti taa'uuf ni hojjetama jechuudha. Dhoqqee keessaa ba'ee sana booddee abidda keessa ba'ee erga abidda keessaa ba'ee immoo wanti hafe sun miidhaginaaf yookaan bareedinaaf morma namaatti quba namaatti taa'aa jechuudha. Argitee osoo abidda keessa hin darbiin, osoo rakkina keessa hin darbiin, osoo miidhama hin argiin wanta gaarii tokkotti ba'uun ni ulfaata. Gaafa rakkatte, gaafa dhiphina keessa dabarte akkuma warqee sanaa bakka kabajaa tokko teessa jechuudha. Warqeen quba namaatti teessi. Erga abidda keessaa baatee morma namaatti teessi. Gurra namaatti teessi. Kana jechuun iddoo mul'atu iddoo kabajaa jechuudha. Bareedinaaf teessi. Atis akkasuma gaafa dhiphinaaf rakkina garaa garaa keessa dandamattee dabarte bakka miidhagaa tokkotti baata. Bakka si madaalu, teessuma si madaalu, bakka gaarii ta'e tokkotti baata jechuudha. Kanaaf obboleessa ko, obboleettii ko, rakkina, dhiphina, waan sitti ulfaate hundumaa dandamadhuutii keessa darbi. Sana booddee gara gaarii tokkotti darbuu dandeessaa waan ta'eef jechuudha. Ergaa kana kan isiniif qabatee dhufe Gonfoo Miidiyaadha. Egaa ergaan kun namoota bira akka ga'uuf sheerii gochuu, komentii gochuu hin dagatiin. Akkasumallee sabskraayibii godhiitii mana kanaaf yookaan immoo yuutuubii kanaaf maatii ta'ii siin jenna. Dhaamsi kun dhaamsa Gonfoo Miidiyaati. Waaqayyo si haa eebbisu. Rakkina sitti dhufu, dhiphina sitti dhufu hundumaaf harka hin kenneen keessa darbuudhaaf tattaafadhu. Har'a dhabuu argachuus dandeessa. Guyyaan har'aa immoo bor miti. Bor waan haaraa qabatee dhufa. Kanaaf guyyaa borii fuula ifaadhaan simadhuutii waan guyyaan borii siif fidee dhufu immoo waan gaarii ta'uu danda'a waanta ta'eef gaariidhas waanta ta'eef isa abdiidhaan eeggadhu. Waaqayyo bara kee jireenya kee haa eebbisu. Kana gooteennaan jireenya ati jiraattu wanta ati itti ceetu waan bareedaa waan haaraa ta'a jechuudha. Kanaaf guyyaa har'aatii kaastanii abdiin kutatiinaa hin dhiphatiinaa. Hanga dandeessan tattaafachuudha. Sana booddee immoo erga tattaafatteetiin booda waan isa caalutti darbituuf shakkii hin qabaatin. Nama tattaafate, nama hojjete, nama tarkaanfate kamiyyuu gara gaariitti ce'uun isaa hin oolu waanta ta'eef jechuudha. Kanaaf iyyuu egaa har'a hin jiru bor immoo jira. Har'a rakkinaa bor bal'ina. Har'a
waan hin jirre boru waan jiruuf nami hundumtuu egaa gammachuudhaan guyyaa borii hasimatuun dhaamsa keenyadha. Waaqayyoo baraaf jireenya keessan eebbisuu. Kun gonfoo miidiyaa isin jaallattanii hordoftan ganamaaf galgala ergaan isinirraa argattanidha jechuudha. Waaqayyoo umurii isin dheeressuu. Waaqayyo waan haaraan mana keessan jireenya keessan guutuu isiniin jennaa. Baay'ee isin jaallannaa. Baay'ee isin kabajnaa. Nuuf jiraadhaa. Galatoomaa isiniin jenna.